hawwisoo daaroo labuusan mee sirba tokkos ta'u hayaadattu mee akka gaariitti na jechuun dandeessa. Yaa sirbi hedduudha ta'us sirbi amma gaafa san sirbe keessa yoo jiraate yaa Oromoo himee loltuun biyyaa sumaa jabaadhume loltuun biyyaa sumaa diina balleessimee gabroonfataa hunda mancaasime Oromiyaa abbaan sumaa sirba juu fi akkasuma sirba yaadadhaa jaallan kufanjuu dabree sanatti nin dhufa sirbi sagalee tokkoon wal fudhachaa jiranii sirbi xiqqoo salaagamanitti asii ta'e sirbi odaa bultuum sirba beekamaadha gaafa ayyaana odaa bultuum 1991 natti fakkaata akkasimi 1991 anis sirrittiin beekaa bara sanii fi fuqabsoo keessan jira sirbi gaafa isin achirra sirbitan ayyaana odaa bultuum ayyaana Oromoon guutuun kutaa 11 irraa yeroo duraatiif irratti wal garte ayyaana beekamaa ayyaana ummanni Oromoo nuti Oromoodha jedhee kutaa 11 irraa walitti dhufee osoo walloo nafin jechuudha achitti wal geerratti nama carraa bareedaa argate ati carraa bareedaa argattee sirbitee ummata keenya dammaysitee qorqalbii ummata keenyaa keessatti hedduu waan jabaa dhiiftee jirta bara sana mee sirba gaafa sanii keessaa sirba tokkos ta'u lamas ta'u sirba ummanni keenya gaafa san ittiin si yaadatu mee kan faadha sirba lama jajjabaadhaan na yaadatanii suni yaadadhaa jaallan kufanii kakkataa dazaa birruufa kakkaa'eele moogiltuufa roorroo haala gaadiddaadhaaf kan lubbuu fi wareeganii yaadan juudha nurra jira Oromoo xiqqaa guddaanii sabni koo dhiiraa dhalaanii roorroo jaal aggachabanii isarra geessu ija isaatiin argeeti ibiddaan gubatee roorroon isa gubdee gubatee nagayaanis ta'u barbaadee fala gaafa dhabu jechuu gaafa fala dhabu deemee dirree qabsoo seenaa jechuu falmachuudhaaf deema duuba namni kaleessa dheengadda amata dabre amata kaan ganna dabre ganna kaan qabsootti dabalame gaafa dabalama hogganoota qabsoo keessa jiru mari'atee hin dhayne jechuu maaliif jennaan warruma rakkoo gostakkaa qabu wal fakkaattuu qabu deebisaa gostakkaa barbaadutu deemee dirree qabsootti dhaqee falmatee sirna kanan jijjiiraa bilisummaan barbaadu kaayyoon barbaadu saniin galmaangaa jee qabsoo seena malee namaan mari'atee hin dhaqu gaafa qabsoo irraa galus yookaan dadhabee ta'a yookaan ammoo manguddoomee ta'a yookaan ammoo dhukkubsatee ta'a haaluma fedheenuu haa galu amma naafatillee qabsoo irra turre amma dirree qabsoo hin jirru gallee irraa min garuu qabsoo hin dhiifne yaadaan qaamaan qalbiidhaan qabsoo keenya ni deeggarraa jechuudha maaliif jennaan waan gaafin ummata keenyaan deebiiniif jecha jechuudha waan Oromoon hin bilisoominiif jecha jechuudha dhuguma rabbii dubbachuudhaaf amma gaafa namni tokko galu waan haaraa godhanii maaliif akkana bubbisan jaalgollichaa galee amma fakkeenyaaf gollichi haga qabsoorra turetti haa galatoomu dirree qabsoo keessatti rakkatee beelahee ajajee lolee lolchiisee gannaa gadabresa waan gaarii dalagee jira amma immoo dadhabe yoo inni dadhabee galee qabsoorraa wanjalaa miti mirgasaati haa galu takkaan jirtu immoo as gara galee waan kaleessa amata 27-28 itti dadhabe san deebi'eetiin biyyeen laaqaa anatu keessaa bahee hayni bakka san hin jiru bakka sana dhugaan hin jirtu je'ee yoo dubbate xiqqoo dubbiin gartee dhugaa hin fakkaattu maaliif jennaan amata 27 maaltu isa afaan isaa cancale maan dubbatin dhugaan akka bakka san hin jirre hayni akka bakka san hin jirre maaliif fi isaatiifu achi dadhaba amata 28 guutuu yoo dhugaan bakka san hin jiraan yoo haqni hin jiraanne jechuudha. Maaliif amata 28 lafa'ee rakkatee beelahee umrii nama tokko cinaa umrii nama tokko jechuudha amata 28 jechuun maaliif godhu amma gaafa achirraa bahu mootummaan jaleen jechuu takkaa jalummaan malee takkaa Oromoof dhaabbatanii hin beeyin gaafa duris OPDO'n jalee wayyaaneeti
dhuguma rabbitti jechuun oppidoo jalee taatee dhufte kaleessa oromoon isiin beeyin hin jiru oromoon namni waa'ee oppidoo himanii farraan kana ni jira natti hin fakkaatu har'allee mee ifaa dandeessu carraan tokko dhufee jedhanii oromoon qabsooytee odoo isiin oromoo ajjeeftuu oromoon irraa loltee jalummaa yookaan ergamtummaa TPLF irraa baaftee gaafa aangootti kennitu isaan ergamuu malee ergatanii waan hin beekne ammas ergamtummaa nafxanyaa fudhatan jechuudha. Nafxanyaa jala kutan oromoo dirree dhiisanii as garagalanii oromoo akka shunkurtitti ciruu eegalan jechuudha. Ajjeesan, saaman, gudeedan oromoo ajjeesee ka waraabessa nyaachise oppidoo malee jira sirna kana malee hin jiru dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Mee namni tokko ni gala qabsoorraa gollicha qofaa miti hagale isa dura hedduu gale galaasan faan biyya jiran abbaan nagaa faan biyya jiran si galee namni biyyatti hin galin hin jiru. Isaan sunillee araarsoo biqilaa faan hin galle eenyu atoomsaan faan hin galle nama 1977 qabsoo dabalame namni kun hin galle isaan galanii jiran garuu maaltu oromoo qabsoo oromoo irraa hir'ate qabsoon itti fufaa jira ammallee hagale haa galu kan dhalli haaranni itti dabreeti qabsoo kana galmaan gaa jechuu gaafii oromoo deebi'edhaaf gaafiin oromoo ka deebi'e hin jiru bilisummaan oromoon bilisoomte hin jirtu si galee oromoon caalatti takkaa inumaa akka bara kanatti oromoon du'aan jirtu nama oromoo dirree addabaabaayitti baasanii rasaasan ajjeesan sirna kana malee agarre hin agarre mee akkamitti du'uu feetaa ciiftee du'uu feetamoo dhaabbatteeti moo bitatti moo mirgatti moo jedhanii gaafatanii viidiyoodhaan waraabanii ajjeesan sirna oppidoo kana malee jira. Hin dhageenye takkaa agarrees hin dhageenye mee kanarratti maal jetta callaa? Ani diriirsaa maal seeta? Dubbiin hoogganoota keenya warreen arraan tanaan warra galee fi warra baabura irraa bu'ee fi hagatan taree fi hagalee fi hagane jidduu waan nu barsiisan galata qaban hangan galinitti hangan ganinitti. Eega gartee galanii takkaahu yoo galee taa'e namni qabsoo jira. Yoo gane immoo yoo gufuu qabsoo tanaa ta'e sun oromoon akkatti murteessu oromootu jira oromootu beeka. Xiqqoo wanni garaagarummaa gartee nuufi saba kana jidduu ummataa fi ammanaa fi ummata jidduu laalcha hoogganoota galee kana jidduu jirtu kaleedha wajjin rakkanne jara kana. Hoogganoota reefati maqaa dhooytu kun hoogganoota kiyyaa keeti. Warra kalee dirree qabsootti miidhaa hedduu hadhaa bu'aa bahii hedduu wajjin danda'ame. Arrammoo galanii jira mee tarraa maajiidhaa goollichaa kaasu achirrattiin xumuruu fedha waan isaanii hedduu haasa'uun barbaadu. Goollichi hogguun dhaggeeffatu deengadda korri sabaa kataa'ame jiruu je. Kora sabaa Ameerikaa irraa Awurooppaa irraa dhaqaniiti biyya san keessatti ta'an. Hogguu achirraa deebi'an isa inni san dura bara sadii ga'e namuma dhukkubsatu namni qabsoo irratti ni dhukkubsata waan hedduu isa mudata. Taa'ii boqadhu waan barbaadde sii goonaa jedhaniini $4,000 jiidhaatti kennanii biraa deeman dhihoo tana. Ijoolleen asii kaatee ijoolleen Ameerikaa irraa fi Awurooppaa irraa dha'e doktoroonni isaan bira dhaqan kaan ka isaas dubbisee achitti hafee jira dirree qabsoo sanitti. Maaliif jennaan namni beeyta waraabee isaatu biyya isan beeyne dhaqee aboo eenyu siin jedhan jennaan mammaxamiinii an maqaan kiyya. Warri isa biyya kun dhufee aboo waraaboo irraa sii maal gootanaan nama wal beeku rabbi haafitu jee qe'ee goota. Akkas. Goollichi kaleessa. $4,000 USAtti kennanii biraa deeman. Ani odoon asii isin bira hin dhufin guyyaa 5 bakka kana kan hin dhufe. San dura guyyaa 6 jaal dhugaasaa bakka kooti bilbilee isallee naadhee isiniin dubbisa wajjiin haasoyinaa. Ani haasawni hin beekulleen kagadaatii fi kamanguddummaatti jeen yoo siyaasaa keessa jiraaten garee yoo gartee siyaasaa keessa manguddummaan hin jirtu ta'e nin dhiisaan jeen. Manguddummaan sun maal seeta? Waan namni haasawu gurri wayii dhagaamire ibiddi wayii irra laga ce'aafan ennaan isa dubbisuu barbaade. Kana nama tokko kallattiiniin wajjin dalaga isaa ni beeka goollichinis. Warra amma isa ni dhiisee biraa deeme hooggana dirree qabsoo jirus kallattiiniin wajjin dalagaa ture. Ni gaafadhe. Gaafadhee goollichaaf waan isaaf feesisu manni akka bitamuuf makiinaan akka bitamtuuf waan barbaachisaa ta'e hunda ni goonaafi. Maal jettu maal ilaaltan itti hafuufamuu jaan nama tokko Suuz Afrikatti hin qopheesse ifiif Kanaadatti hin qophaa'e namni sunii fi ammariyannee caffee raammisiin nuu ga'ii jennu sadeen kanaatu uummata Oromootti iyyee fi waan isaaf barbaachisu amma dura bultiillee hin jaarin akka bultii jaaru
mana binnee fi haa taa'u boqotuu jedhe wanni na ajaa'ibu gollichi nama gadaa keessa guddate gadaan bara 4 hogguu gahee gabaasaa galaa jechuun itti intalan bara 8tti guyyaa tokkoof hin dabarsanii jechuudha inni immoo qabsoo imalarra jiraa galmaan hin geenye bilisoomnee oromiyaan fi oromoon gadaan bulaan jirtu nama bara 28 kareef ati dubbattu san qabsoo tana keessa ture hooggana kiyyaa keete kabajaa qabnaaf har'aas boruus garuu namni aduu dhiite bobbaan deemu hara mana fi deema deeme ammallee namni jiru namni lubbuun jiru har'a waa balleeyse deebi'ee waa tolchee waan bakka guddoo ga'uu danda'a kanaafuu hoogganoota gatantarees kagalees kabaabura irraa bu'ees kaganees kalee nu barsiisanii galata qaban har'allee gartee uduu cabsan kanaaf isteeppii takka ni qabanii jechuudha deebi'aniif qulqulleessuu danda'an kanaaf yoo kanaan keessaa baane yoo isaanii hedduu gaarii maaliif jennaani warree OPDO fi waasiim OPDO'n heera addunyaa biyya lafaa kana keessatti paartii ta'uu hin dandeessu gadaa keessattis hin dandeessu karaa waraanni bilisummaa Oromoo jirutti deemtee dhaqu ka dargaggeessa taate kafalmachuu dandeessu kan sanirraa hafe immoo waan dandahu biyya keessaayis information kennuu naa ta'u isaan karaa qaceelchuu naa ta'u nyaata gargaaruudhaan haa ta'u waan barbaachisu hundaan waraana kan kee bira dhaabbadhu akka ummata Tigraayitti mudhii hidhattanii waraana keessan bira dhaabbachuu amma dhiyeenya kana torbaan kana keessa Harargee keessatti faallaa waraana bilisummaa Oromoo warra waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee fakkeessanii gaara naqanii jiran dhaabbatana kaanfaan ijoollee gaara naqaniiti wanti waraana bilisummaa Oromootiif hin jettu kan rifeensallee artifishaala uffatu chaayinaarraa fitin artifishaala chaayinaarraa naqanii itti uwwisanii nuti waraana bilisummaa Oromooti warra ju'utu gaara galchan laalame waan isaan dalagan maal godhuuf beeytanii qabsuma Oromoo kana gufachiisuudhaaf siigalee ummata kana burjaajii keessa galchuudhaaf akka ummanni siigalee nuti isi waraana bilisummaa Oromooti jedhanii waraana bilisummaa Oromooti jedhanii itti dhaqan warra waraana bilisummaa Oromoo jaalatu ummata Oromoo walitti qabanii deebi'anii halkan fedhan jechuudha. Akka kanan taane firraa eeguudha qaban jechuu barbaadeeti. Jara sana mallattooleen isaanii mallattoon rifeensa guduruu chaayinaarraa dhufe qabanii akkasitti mootummaadhaan miindaffaman jechuudha. Waraanuma mootummaati isaan garaagarummaa takka illee qabanii waraanuma mootummaati numa fakkeeffatan waraana bilisummaa Oromoo fakkeessan malee isaan warra miindaa qabu waraanuma mootummaa kan gaara galchanii waraana bilisummaa Oromoo ittiin basaasan ittiin rukutan waan akkanaati jechuudha. Kanallee firraa eeguu qabdanii keessattuu Harargee lamaan keessatti wanni deemuu jiru waan kanaa jechuu barbaadeeti. Kanaaf uummanni keenya kan biyya alaa jirtanillee nama keessan bilbilaadha itti hima. Kan baadiyyaa jirullee kan magaalaa jirullee itti himaa basaasonni karaa kanaan deemaa jiran kun akka itti milkooyne amma durallee waa hedduu waan akkanaa dalaganii jiranii itti milkaa'an jechuudha itti milkaa'uufillee ta'an nama keessan nama biyyaa qabdanii bilbilaa fi hima walitti labsaa waliif daddabarsaa dubbii tana. Tole callaa maali mee sa'aan keenyas deemtee jirtu maal dhaammatta? Uummata Oromoodha dhaamsimmaatti dhaamte naafeef hin dubbatan dubbii hafeef dubbatani. Dhaamsi keetuma kanarratti hin gajjabeessaa. Uummata Oromoodha irra deebi'ee dhaamsi keenya kanuma namni yoo tokko ta'e bilisoomi lama taanaan gabroomi. Dhaamsi kiyya kamaayyii kanuma tokkummaa fi jaarmaya nama feesisa. Jaarmaya alaa keessatti wal quba qabaachuu. Kun kan qabsoon Oromoodha ammaas akka dur hin jirtu diriirsa. Maaliif jennaan duraan beeytaa qabsoo hidhannoo tana nu lagachiisan beeytaa akka haraamaa godhanii Oromoo qofa irratti godhan amma immoo gartee halaal taatee jirti mire amma halaal taatee jira. Qabsoon Oromoodha tanuma Oromoo fi Oromiyaa qofaan dhala Oromoo qofaan gaggeeffamtu qofaa miti ammatti. Amma guuzaa sorattee jirti. Firaa sorattee jirti. Maali yoo jenne rubuu takkallee ta'u addunyaan qabsoo ta'e tana keessa harka kaa'atte na fakkaata. Ija manaa maatiin odoon ta'in zaahira kun. Kanaaf uummanni Oromoo kanaas hubatuudha qaba. Kanaan ala wanni warra bitameef dhaam warra gartee biyya galeef dhaam
halee if booda deebi'aadhaan jaan yoo minilik illee beekuu baata warri minilik hin beeyne Hayila Sillaasee beeka Hayila Sillaasee hin beeyne dargii fi TPLF wayyaanee ni beekamu hin beeku ni cabxi namni jeen jiru si galee kun immoo mootummaan addunyaa birattuu jibbameessiif addunyaa tana keessa kutee jira siyaasaadhaanis kufee jira humna waraanaatiinis guyyaadhaan cabu jira guyyaadhaan cabu jira Oromoon galata gartee galata boru ilmoo teessaniif oolu waan san dalaga hojiin isin dalaydan waan boru ilmoon teessan aboo yoo ati addunyaa irraa galtellee abbaan kee baluu janii gartee ijoollee tee mataa qaqqabatanaa taatu ankanumaan dhaamaaf gana aduun amma dura gadhiitee gadi seenne ganama walakkaa jirti laalladhaadhaan jaan warra biyya alaatii gale kaasa wantaane haasawu ka gartee ummatuma kana waliin dhawuudhaaf waa hedduu haasawu miidiyaa kanarratti hedduu jira namuma Oromoodhaa kakalee qabsaa'u makka xiyyaa qeetiifaan arka kanneen biroo immoo gartee namuma nuti naaf ati waliin tur kan arra waan afaan saatii ba'u yoo laalte rabbiin afaan kanaa hunaa cufu ayyoo waan akkanaa Oromoo irratti kan ijaaddu ta'e gaafaan ifiin jeen qaba maaliif jennaan yoo daddabde taa'e ummatni Oromoodhaa if bira kuteen namaa ta'a sigalee kanaaf amma rakkoon hin jirtu ummanni Oromoo tokkoomeesi jaarameesi mi'aa qabsoo isaatis bare addunyaa isa dhageessee jirti aduun tun odon seenne duratti yoo urgaan teessan nu hanqatte ajaan teessan nu hanqattu maqaa tokko qabna laalladhaadhaan jaanga shimallis irraa qabee haga gartee kaabinee aanaa godinaatii fi qaaraddaatti galatoon callaa fayyaa ta'ee maajirra to'in danda'amu ijoolleen dur waraana bilisummaa Oromoo keessa turtan warri waboo keessa turtan kanneen carraa argattanii biyya alaa kana jirtan yeroon isin humna keessaniif sagalee taatan yeroon isin gabbaatanii ummata keenyaa wajjin waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbattan yeroon isaa ammaantan tetteessanii godaggaltanii hin taa'ina gabbaha waan dandeessan godhaa ummanni keenya warri ajjirtan ijoolleen Tigree dhalli Tigree tokko arraan tan torbaanitti sheeka sarraa maallaqa kannaa jira isin ammoo warri biyya alaa jirtan ummanni Oromoodha please ka'a qabsoon ummata jara Tigree jara OPDO kanarraa eeggattan bilisummaan OPDO irraa Oromoon eeggatu taasuma hin jirtu biyya san keessa dhalannee keessa guddannee firaa fi lammiin keenya gosaa fi sabni keenya hundinuu biyya san keessa jira ummanni keenya rakkoo hamtuu keessa jira gadi galummaa takkaa hin argamin keessa jira ummanni keenya sagalee dhabee ukkaanfamee jira OPDOdhaan jechuudha diinni ummata Oromoo OPDOdha kaleellee OPDO dheengaddallee OPDOdha kan kalee ummata Oromoo ajjeesaa turellee OPDO Tigree wajjin jechuudha ardhallee kan naftanyaa huddutti hidhatee ummata Oromoo fixaa jiru OPDOdha OPDOn diina ummata Oromoo nutti himuu hin dandeessu siigalee kaleessa abbootii isaanii ka isaan dhalfate ka isaan guddisee asiin isaan Geetaachoo Raddaa diina ummata Oromooti yani ammaan tana taayyeen faan yeroo nutti himan kunuu salphina guddaadha diina ummata Oromoo taayyeen faan nutti himan abbiyyi faan nutti himan siigalee jarri kun abbootii isaaniiti isaantu isaan guddise isaantu wal beeka isaantu waliin nama fixaa ture isaantu waliin nama ajjeesaa ture kakaleessa nama ajjeesaa ture daaninnatiin guddaan insaa kan jaare abbiyyi mataa isaati siigalee hundi isaanii waliin walumaanuu diina Oromooti nuti Tigreen diina Oromoo fira Oromooti jechaan jirru kaleessa kan ajjeesaa ture diinni Oromoo Tigreedha arrammoo yaa sirna yaa dhiifama sirna TPLF jechuu kiyya arrammoo kan ajjeesaa jiru sirna abiyyiiti kaleessa sirna TPLF sirni TPLF sun nurraa deemanii jiran galan ganda isaan irratti qe'ee isaan irra galan jechuudha. Arrammoo sirni sun ajjeesaan jiru wanni juntaa jedhanii deemaniif hin jiru. Si galee juntaan biyya isaan irratti haqa isaan irratti maqalee isaan irratti si galee du'aa jirti ummata isaaniitii wajjin falmachaa jirti. Isaan akka gaarii jiran isaanoo kan ummata isaanii fixaa jiran qe'ee isaan irratti. Ka ummata isaanii ajjeesaa jiran ka Oromoo ajjeesaa jiru ka Oromoo saamaa jiru ka Oromoo gudeedaa jiru. OPDOdhaan miti eessarratti qe'uma isaaniirratti qe'uma Oromiyaa irratti biyya teenya irratti jechuudha. Kanaafuu diina uummata Oromootis OPDO nuun himtu. Fira keenyas OPDO nuun himtu. Kana Oromoon sirriitti adda baafachuu qabaa jechuudha. Uummanni Oromoo arraan tana
mirga takkan qabu mirga takkan mirga dubbachuudha jechuudha mirga bobbahee galuudha mirga waa hojjechuudha mirga imala deemuudha mirga barachuudha mirga waan fedhe deeggaree waan fedhe jibbuudha takkallee hin qabu biyya keessa teessee jecha lama barreessuu hin dandeessu sarara lama mirga waa barreessuu kun hundinuu mirgoota siyaasaa tokkollee hin qabu manni Oromoo yeroo ammaan tanaa kanatti kanaaf ka'ee falmachuuf yeroon isaa ammaan tanaa galatooma fayyaada dhaamsa kana walii dabarsaa callaatillee nagayaan galii karaa nagayaa deemin siinjaa yeroo biraa yeroo gaarii wal arguuf teenya nagarran danbirttis wal agarraa ayyee inshallah siyaatilittis wal agarraa bakka hedduu atalaantattis wal agarruuf anis amma guyyuma 15 booda wal agarraa yoo rabbi jee galatooma fayyaada nagatti jiraadha nagarra